Ashamaa harka fuunee hordoftoota keenyaa sooratti YouTube channel ka channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii channel kanaa taha waan nu hordofaa jirtaniif guddaa galatooma. Egaa hadhaa waanan isiniif qabadhee dhiyaadhee akkamitti akka cinnamonRoll hojjechuu dandeenyuun isinitti agarsiisa. Egaa gara hojii isaatti yeroo deebinu wantootni nu barbaachisan aannan ho'aa kubbaayyaa tokko gubaa ta'uudhaatiin qabu. Yoo gubaa ta'e yistii keenya nu jala ajjeesa. Yoo immoo qabbana ta'e akka inni takkatuun kofaanii akka inni turuu nu jalaa godha jechuudha. Hanqaaquu room temperature innillee qabbana ta'uudhaatiin qabu. Yistii fallaana tokko. Baking powderii fallaana tokko, sukkaara fallaana lama, soogidda fallaana shaahii tokko. Amma kana sirriitti waliin maknaa hamma inni waan babilte yookaan hoomicha nutti agarsiisutti. Hoomichi sun akka inni yistiin keenya aktiiv tahee hojjetaa jiru nu agarsiisa. Amma immoo daakuu all purpose flour yookaan immoo daakuu furnoo isa jennu sana kubbaayyaa 3 itti daballa. Eega akkasitti waliin maknee booda dhadhaa fallaana lama itti dabaluudhaan sirriitti sukkumnaa bukeessina. Egaa akkanatti harkaan daqiiqaa 5 hanga 10tti hamma inni harka namaatti maxxanuu dhaabutti sukkumna. Eega bukeessitanii booda laastikaan martanii daqiiqaa 30 yookaan immoo hamma inni kofootti akka qilleensi hin baanetti akkanatti gootanii lafa keessan. Kunoo egaa bukoon keenyaa eega kofee booda kana fakkaata. Eega akka qilleensi isaa keessaa bahu sukkumnee booda daakuu firfirsinee akka nu jalaa hin qabnetti
irra deddeebi'uudhaan bal'ifnee damacna. Egaa kunoo wal qixxeessinee damacnee jirra. Saniin booda dhadhaa keenya itti dibuudha. Eega dhadhaa keenya akkanatti waliin geenyee dibnee booda sukkaara kubbaayyaa walakkaa fi cinnamon powder yookaan immoo daakuu qarafaa fallaana lama waliin makuudhaan akkanatti waliin geenyee firfirsina. Amma immoo kara dheeraarraa odoo hin ta'in kara gabaabaasaarraa ol maruu jalqabna. Akkanatti marree waliin geenya. Muruu keessaniin dura akkanatti mallattoo irratti godhadha. Ani xixiqqeesseen mallattoo itti godhataa jira. Xiqqoon barbaade waan ta'eef isin immoo yoo saayiziin isaa kanarra akka guddatu barbaaddanii gurguddifattanii muruu dandeessan. Egaa gara xumuraarra geenyee jirra. Qodaa keenya itti bilcheessinu zayita yookaan dhadhaa dibuudhaan akka inni nu jalaa hin qabnetti irra kakeenye daqiiqaa 10-15 akka inni kofahutti keddaanii lafa keenya. Digirii Faaraanaayitii 350 daqiiqaa 25f bilcheesseen jira. Kana fakkaata. Urgaa isaa kana jedhee isinitti himuu hin danda'u. Baay'ee namatti tola.
Egaa kan hadhaaf isiniif qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata. Viidiyoo kana hin jaallattan jedhee abdii guddaa qaba. Yoo hojii koo jaallattan like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Waan nu daawwattaniif guddaa galatooma. Hanga hojii biraatiin walitti deebinutti nagaatti.